Oh, akkam jirtu nagaa keessanii isiniin jechuu barbaada. Jiruun akkamii xiqqoo taaksiitu biiziina godhee naanan ture. Kanaafan ture malee rakkoo biraatiif miti. Akkam jirtu isiniin jechuu barbaada. Wal jalaa babbanneera nan beekaa baay'ee tureera bakka humnaa ol biizii ta'e tananii. Baay'een biiziidhuma ta'ee sa'aatii baay'ee firii waan hin qabuuf yeroo baay'ee biiziidhani. Bakka hojii isin qabu biiziidha bakka. Hojii isin qabu waan ta'eef biiziidha. Ammuma baay'een deemee dhufe asii saalooniin ture. Amma iddoon kun kilaasiidha. Amma kilaasii kana dhufuudhaaf gara sa'aatii 6-7 natti fudhateera. Baay'ee ganama bariin ka'e fuula koo toonni qoriinaan ka'e. Baay'ee fagoodhachaadha karaatu fagaate na dhimma wayiitiifis achi baay'atanan ture. Dhimma yeroo ammaa kana haasa'amaa jiru dhimma yeroo ammaa kana katti namni irratti wal nyaachaa jiru dhimma baay'ee amaareffaa dhimma አነጋጋሪ ነገር ነው ሰሞኑን እየተከሰተ ያለው። dhimma sanas waan xiqqoon isinitti haasa'a badaa miti. Badaa garuu dhimma sireesii ta'een haasa'a. Dhimma baay'ee sireesii. Dhimma baay'ee sammuu keessatti qabachuu qabdan haasa'a. Kanaaf har'aa baximmoona addaamtuun maalat barbaada. Egaa gara dhimma kootti seennu maanni dhimmichi dhimma masqala addabaabaayii dhageessanii dhoksaadha eenyumattuu ni miina. Dhimman isa ammasiin jedhe masqala addabaabaayii. Dhimma isaan amma isinitti hime xiqqoo namootatu irratti wal dhabe. Hundumtuu wani xuunchaan qabaayedha. Illee badaan qabuu dhiifama naa godha maal kootii wayii jiru. Egaa hundumtuu ana kan kootiidha. Sunis kan kootiidha. Jaarsis tokkosaa qaba. Kan kootii. Jaartiinis kan kootii. Mucaan sinutti kan keetii. Talis dhuftee kan keetii. Inni dhiiraas dhufe kan kootii. Ijoo kan eenyumaayyuu haa ta'u garuu bakka sanatti Waaqayyo isa jiraataatu waaqeffama. Maal ta'a? Yoo namni Waaqayyo waaqeffate maal ta'a? Warra amma duuba teessanii kan keenya hin kenninu himoota. Ijoo maalumaa ijoo waan akkanaa dhiifne at least warri sagalee Waaqayyoo isa kabajamaa ta'e kana beeku warri jedhaman illee deebiin beekumsi baay'ee maal nama godha gowwaa nama godha ijoo. Beeknadhanii waan hunda waan deemaniif goonatuu gowwaa gara gowwummaatti nama geessa. Garuu namni sirnaan wangeela beeku namni sirnaan who's the God identity isaa namni beeku Waaqayyo eenyu kan jedhu namni beeku garuu jecha akkana I don't expect waan akka kana hin eegu sirumsaan namarraa. Nama sagalee Waaqayyoo barsiisa jetturraa waan akkana it is great shame. Waaqayyo isin dhaga'een dhugaa kana great shame jedha Waaqayyo dhugaa. Baay'ee Waaqayyo inifata waan akka kanaa hunduu. Tsalootii barbaachisa namoota akkanatti taasa'aniif
kadhannaa dhabanii ta'innaadha. Itti hir'ate kadhannaa waan itti hir'ateef akkana ta'an malee namni nagaa qabu garuu akkanan jiru. Amantiin nuti kamiyyuu yoo ta'e waaqayyoon gaafa waaqeffatu just worship it. Warri kaanis waaqeffachuutu itti jiraata. Waaqayyo isa hundumaa uume waan ta'eef isa hundumaa danda'u isa hundumaa ol gararraa jiru. Abbaaf everything jedhan waaqayyo isa hundumaarraa olidha. Kanaaf inni gaafa waaqeffamu waaqeffattanii hin ta'u kalkilu. Egaa waan jedhu natti fakkaate waaqayyo waan akka kana ijoo haa tasgabboofnu haa dhiifnu wantoota akka kana haa dhiifnu waaqayyo haa waaqeffamu. Namni waaqayyo waaqeffamii jedhu riilii isa dhugaa isinitti hima. Duuka buutuu seexanaati. Dhugaan isinitti hima. Namni waaqayyo hin waaqeffamii jedhu waaqayyo akkamitti waaqeffama namni jedhu nama waaqayyoon hin barbaannedha jechuudha. Namni waaqayyoon barbaadu garuu waaqayyo haa waaqeffamudha. Lafa kana waaqayyo jalqaba hin uume, samiis hin uume, eenyuuf uume, namaaf uume, akka maal godhaniif, saba koo gadhiisi, akka maal na godhaniif, akka na waaqeffataniif jedhe waaqayyo. Kanaaf gadhiisaa warri saba waaqayyoo qabdanii jirtan liqaquu bakka liqaqu gadhiisi bakka hundee. Gadhiisaa sabni waaqayyo waaqayyoon haa waaqeffatu. Iddoo fedhii isaatti haa waaqeffatu. Iddoon dura isinitti hime isanii icciitiidhaan isinitti hime masqalaan dhagaa baay'ee achitti isaa waaqeffatan. Gadhiisaa kan eenyumaa miti. Kan futtaasaa kan gadi baasaa kan ol baasaa kan wayyeessaa kan iddeessaa miti. Warri maqaan keessan akka dingataa dhaame hin boo'inaa. Kan keessan miti eeyyee kan eenyuma kan amantii kamiyyuu miti. Kan waaqayyooti. Waaqayyo namaaf uume akka namni irra jiraatuuf akka namni waaqayyoon irratti waaqeffatuuf akka namni waan gaarii hojjechaa lafarra akka deddeebi'uuf otoo lafa kana sin jalaa fuudhee maal goote eessa baakee dhaabattee jetta. Toosuma jalaa fuudhee lafa sadi diriirse kana otoo walitti akkatti dachaase maal goota. Ijoo yaadaa malee waaqayyo callisnaanii namni sirumsa keessan argitan akkatti keessa ba'e. Ijoo lakkii waliif haa yaadnu dhiisaa waan akka kanaaf. Innaa ani gaafa dhaga'u baay'ee namoota baay'een taazzabe baay'ee centralized godhee naasa'an amantii kamiyyuu miti ani kanani deeggaraa jiru garuu nama waaqayyoon waaqeffatu nan jaaladha. I like it. Nama waaqayyoon waaqeffatu. When you are worship God, I like you. Si jaaladha gaafate waaqayyoon waaqeffatu malee amantaa kamiyyuu ordofi garuu nama waaqayyoon waaqeffatu nan jaaladha. Kanaafan akkatti dubbadhee warri kan keenya dhaalleerra fudhanneerra kan isaanii qofa miti. Isaan sunis immoo keenya qofa. Warri jettanii takaraakkartanii adaraa keessan deemaa jilbeeffadhaatii waaqayyootti dudubbadhaa jireenya koo haaressi. I want to upgrade my life jedhi deemiti eenyuma keeyyuu ta'e kabaja keessumatu ofuma keetii gadi of buusaa sumatu immoo akka kabajamtuuf godha. Kanaafuu warri akkanatti haasoftan dhiisaa isiniin barbaachisu waaqayyo kan jaalatu laphee qajeelaa sagaleen waaqayyo kan jedhu በልቡ የሚያምን በአፉም የሚመሰክር እሱ ይድናል jedhamti kan laphee isaatti amanu kan immoo arraba isaatiin dhugaa bahu inni hin fayyaa jabaatee sin dhaabata miti. Kanaaf nuti amanuudha waaqayyoon sagalee waaqayyoo kana immoo arraba nuu kenname waan biraa bichaa fi koomeedii waan garaagaraa qaddii qofaa otoo hin taane sagalee waaqayyoo kana humnaa dubbachuu utuu nurraa eegamaa. Yoon hin balleesse yoon akka dingataa
akkanas hin goggodhe dhiifama naa godhaa warri isin tuttuqechuu barbaadeni. Kan kanarraa hafee kabajamoo daawwattoota keenya egaa icciitiin isinitti himee icciitii ta'ee haafuun siniin jedha. Sagantaa itti aanutti immoo koomedii babbareedaa akkana wantoota nama babbarsiisan luqqisnee finnee sinjala keenya amma sanatti nagaan tura. Subscribe, like, share. Waa tokko miidhamtan godhaan siniin jedha. Guddaa galatoomaa jedha.